Warahmatullahi ta'ala wa barakaatuhu. Obboleen Islaamaa kanneen qilleensa addunyaa kana gubbatti argamtan hundi keessanuu bakka irra jirtan kun magaalaa Harar, Jogola magaalaa Harar keessatti argamta. Jogola kana guyyaa Imaamu Ahmad rahimahullah, Rabbi rahmat isaanii haa godhu, lolarra gartee ammallee ajjeefamanii, waraanni muslimtoota deebi'ee gartee ammallee magaalaa asitti gale. Asitti galanii gaafa san bakka bu'aan imaamaa, Rabbi imaama rahmata haa godhu, Imaamu Ahmad bin Ibrahim kan jarri Giraanyi jedhaniin kana, gaafa sun Nuur bin Mujaahid jogola kan akkana jaare. Nuur bin Mujaahid jedhanii as. Nuur bin Mujaahid jogola kana jaare jechuudha. Akka gartee ammallee uummanni muslimaa diinni itti duulee uummata muslimaa hin finneef jecha jogola kana jaare Nuur bin Mujaahid. Rabbiin gartee ammallee isaan hundaafuu rahmata haa godhu. Jogolli kun iddoo bulchiinsi Islaamaa jaarraa saniif turte. Jaarraa hedduudhaaf bakka kanatti mootummaan Islaamaa asirraa gartee ammallee biyyoota hedduu gartee.